galmeesse malee si deebisuu hin danda'u naan jedhu. Ijoolleen Sagalee nama ol si bira kaasi. jirutu imeelii kan kee natti hime. Nama si bira jirutu nama diinoo wajjin jiraata silaa jedhee silkiin irratti cufeetu na buloo. Eenyu mucaan? Keeroo jedhama. Tiiktookii duraatiin immoo ol beena duraanii jechuudha. Isa kana amma erga gaafa rakkoo Maal ga'u sii ta'a? lafaan banadheeyyu. Inni kun illee lammaffaan Maal lafaa sii banadha. ta'a gurbaan? Oma tokko iyyuu naaf hin ta'u. Tiktookii kee keessaa maal godhe duuba? Iimeelii kee nama natti himee naan jedhe. Ati imeelii namatti maa himta? Si jammar imeelii kan kee maaliif namatti himta? An takkaa feesbuuk kees tiktaakii kan keetu an baay'izawee wallaahi gaayis hin beeku waan isiin ta'e jechuudha. An hin jaaladhu. Imeela namni an haadha kootutti imeela kiyyanii himu jechuu. Maal gootaa imeela kee namatti kan ni taati? Iimeelii namatti hin kennine laabii nagashuu dideennan naa sirreessaa dheetiin ijoolleetti kenne. Ijoolleen immoo ijoollee qaama wal beenitti kenne. Gurbaadheen gadda intinee dhufan isatti kenne malee nama tokko kenne. Garuu ijoolleetti beektu iimeelii kennatti kennan. Yoo talbaatee na dhowwattetti anis nan Ati maal gootaa namaan naa sirreessaa jettaan? Eh? Haqa kee hin barbaadu yoo ati na femasiste siifan deebisaa naan jedhe. Maallaqa keessaa baafatee? Ee, 500,000 keessaa baafate. Riisitiis naa ergeera. Oh, معلش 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 معلش. على نجم لا لا harka dho yaa micayyoo nama raajite alan jira harka dheenee waan dhugu barbaade magaalaan guutuun. Quuftuu bayitii bilbilme. Quuftuu. Oh. Isaa isaan bar yoo na feesmisiiste asiif hin deebisa haqa kee hin fedhu jedha malee. Mee kottu mute godhadhuuti tiktookii kan kee screen wanti screen record godhi na agarsiisi. Bikka baalaansiidhaa dafi cufi mute godhi asii. Baay'izawwee laal an amma kanaa dhufa baay'izawwee dhaggeeffadhaa guys. Kanaa dhufa osoo kanaa dhufa jee osoo hin beekin jechuani dheengadda maal jeen quuftu maallaqni sii guutee jira meeqa harkatteen jeen hin beeku jette. Hayyee miseenjeraan viidiyoo dawwal screen share godhi baalaansii keessa na agarsiisin jeen na agarsiistee screenshot godheetin jira jechuudha. Still namni na maallaqa sii baasna jee akka jalaan fudhanne jeetiin qarshii isin achi keessa harkatte screenshot godhee itti himeetin jirallee akkan screenshot godhee jechuudha. So Iyyuutti taphataa ture bar gasiyyuu. Garuu rakkoo miti bakka akka namaan yarri barbaadanuu nyaatanumaa kunis garuu immoo. Ati akkamitti intala maakii taate dila kana gawwaa taata rabbii haaliqa sodaadhuti. Amma mee na agarsiisi mute godhee itti screenshot godhee na agarsiisi. Ni sirreessinaa qoy. Qoftu eenyu mucaan fiqiranyaa keetii moo maal inni tiktokii keessa jiru? Hello gurraacha. Maakiin kaardii ergi. Rammee maaltu maal ta'e bar isiin na bilbilu turte. Tiiktookii kiyyaa mucaa hin beeku. Ani hin beekuu ni jetti bar. Maaltu maal ta'e natti himame? Qoy mucaa tokko jira beektaa kunoo qoy diittaa mucaa obboleessa hawwii sanii beektaami. Hawwiin tamee. Diittaa mee erga dhume qoy diittaa ibsa mee. Tokko mucaa tokko bira jira qoy. Hawwii waliin galammoo. Ee Jaartii qeerroo banta. Ee. Isiinu live irra jirtii mi guys? Naa yaamaani mee live irra jirtii mi? Live irra jirti isiin. Mucaan kun warra Jimmaa Hawwii irra live live irra jira. An amma gaa gubbaan laalu deema. Yoo jiraatte kottu seeni jaani guys. Ni አሁን አልችልም። Diittaa mee erga dhume diittaa. Diittaan osoo hin ta'in isiinuu live Irraa jirtii mi? bee ture bee jira gasteerra. Okay, isiin live jirtu. Kana mucaadha kun nama biraati. Okay, nama biraati ayyee. Mucaatu jiraanii bari isii miti. Mucaa jira dhiira nama sadii wajji jira. Isiin bar irraa baasaanii jirti bar keessa jirti bar silaa password bichaa jirte baasuun hin dandeetti mucaa. Gurra qabeetiin baasaa koo keessaa kaastu qoftiin isiin. Jabanaan kaasu horgomtuu waan ta'eef irra dabalu. Itti bilbilmee rammee hin kaastu obbo. Quuftu as jala yoo jiraatte koottu seeni yaaboo. Guwadhe si waliini. Jawaalan kaastu messenger irra dabala. Qoy mee diitara shir godhamee jiru takka. Nama jaalaa tolu dabaluu. Qoomee mucaa mucumatti erginamee nun galchu. Bee jira gasteerra bee jira. Isiin achirraa baasaa jirtiin isa. Ee isiin achiin gasteennaa inni achiin baa jira. Isiin achiin gasteente inni baa jira. Akkas taanaan qayyar keessaa baasuu ni dandeenya. Isa maan kaasne ree coontu. Ee bar password bichaa silaa jijjiirtee wanni dhaala. Mee diitara shir godhamee diitaa. As jala jira. Eenyu galchinaa hin tan guys. Dafaa gaa sa'aan kubbaa gahaa jirti. Ara diitaa eessa jirtaa? Eenyu maqaan mucaa? Mucaa sun moo? Quuftu. Hello. Nada. Qoy qoy obsi obsi ayyeen obsi. Warra musliimaati. Shinni beetii warra musliimaatti. Yeroo dura tiktookii kee keessa seente akkanatti bakka mallattoo ida'uutti. Gaddachaalee. Maafi Ah. Maal jedhe beektaa ol baateen tiiktookii kana jalaa attee maallaqa illee keessaa fudhate yoo sinaan jettee achi yoo ijoolleen na baranii. Tun. Akka biizii na godhaa jirti maaluma. Hin kaastu? Quuftu na dhagahu jirta? Maal jette bilbilimee? Akkaawuntii isii keessa namaatu seene paaswoordii itti kenniteeti. Andeera biraani. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Maali maaltu jira TikTok of quuftee laatan jedhee as jala na barreessu jira nama TikTok asii keessa live jira. Ammallee live jira? Ee, live jira na jirtu nama 4000 jira. Eenyu inni? Mucaan kun TikTok asii biraan block irra jiran beeku wallaahi wallaahi warra isii arrabsaa ture na fakkaata mucaan kun. Eessan jalaa seena? Akkamitti tiktookiin isa bira dhaquu danda'e? Wallaahi hin beekan. Keessa jiranii bira nama shan moo ja'a akka dhiiraa wajji jira. Gubanni gaagaayis wallaahi Isiin wabillahi. gubbaarraan illee jawaalan kaastu maal taate isiinoo? Sahal Nuur qoy mash. Yaa Oromoo mucaan kun eessan TikTok namaa seene miskiina rabbi yaa fi maa baatu jeta. قصة سعدي كنا ايش؟ Sikki maal taate? Qabi meeqa? Tee wanti godhu. اكل ولا درينكات؟ لا مش أكل. Kam feete? Blueberry. Blueberry feete moo? ده frappe مش ميلك شيك. Maal feete? Bisoo.